ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بغا نغا اندفتن جچادا سغنتا محاضرة ولد أبتو تات تا متدرين سيدا التشويق إلى الحج البيت العتيق خجيلچسو خرا حج غدودا بيتي در من در خبجمتو جالتمتو صدركا قبدو سنت وانجو را اسنيها سوينا. متدرين كن ولد أبتادا وان برنوتا ركني شنيسادا أركان إسلام الرته وهي حجي دبن اتريها غلطوما بركاتها. الحمد لله الذي فرض على عباده حج بيته العتيق وجعل الشوق إلى زيارته هاديا لهم ورفيقا، والصلاة والسلام على من أنار الله به الدرب والطريق وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الله تعالى فرض على عباده الحج إلى بيته العتيق. رب سبحانه وتعالى يقبل الربي إيغ ربي فارسيني غلط إسا غلچيني إرغما إسا نبيي كي نبي محمد صلى الله عليه وسلم نغا رحمة ربه نبوت ربين حجي كرمنا إسا كركعبا دا من إسا خطور دين إيه حجي قدو دركما نورت قدو جر قبروتن إسا چفرت دركما قدو جر. في العمر مرة واحدة، عمري كيست يرو تك حجي قدون دركم يرو تك نما دنديتي قبو اتددبتي قدون برباچي سادا حالان غاريدا وانا كان سواب قبو. ammoo dirqamni funya qurqur irraa gaafatamtu ka hafiinsin taane dandeeytii qabaachuu fi umrii tee keessatti yeroo takka jechuudha. وجعله أحد أركان الإسلام الخمسة التي بني عليها. حجي تن رب سبحانه وتعالى ركني شنن أركان إسلام الرا تكا يسيقل أركان شنن كإسلام مان كن الرد أبد سمالي شهادة لمن أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. شنن كان حج ربين ركني شنن أركان إسلام أراتك يسيقل. قال عليه الصلاة والسلام بني الإسلام على خمس: شهادة الله إله إلا الله وأن محمد رسول الله، الحديث، وذكر فيه وحج بيت الله الحرام، متفق عليه. نبي كان عليه الصلاة والسلام حديث كيست كم جاء إسلام من واشن رجارمتي بني الإسلام على خمس، إسلام من واشن رجارمتي ركني شنقبدي أتوبا شنقبدي تکلے تکیسا ہونتان ولک قبمتے واشنن کو اسلام ما جمتی جدو سنرا رگا بہو حقان گبرمان اللہ ملے جدو جانی نبی محمد ارگما ایسا تہو مرکنیسو صلاة گویت تلکنی گویت روشن صلاة زکاوان قبنی راکھنو سومن رمضان سومنو حج بیت اللہ حرام شنیسان حجی گرو راجے کناف وائی حجی را برون برباچسا kabeeku nama barsiisa kan beeyne ni bara yeroon yeroo gabroota rabbii gabbahanii uffata wal fakkaatu uffatanii bahaa dhiha kaabaa kibba dachiirra gama tokko fuula kara beeytii rabbii deebi'anii jechuudha. Kalimaa takka jechaadha. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Jecha kanaatu jedhamaa jira. Namoota miliyoonotaan uffanni adiin marxoo takkaa fi afuriin takka uffatamte, jabaa fi laafaan, qabaataa fi dhaba wal qixxaate. Subhaanallahi alcaziim. Kanaaf waa'ee hajjii baruun dirqamaa. Namni hajjiidhaaf deemu akkaataa itti isii geggeessu, waan irraa dhoowwame, waan barbaachisu, waan hin barbaachifne baruun barbaachisaadha jechuudha. Hajjiin fardii jabeeffamtuu taate. Alhajju fardun thaabitun bilkitaabi wassunnati wal ijmaa. Dirqamummaan isaa kitaaba rabbiitiin quraanaan dhufe jira, hadiisa nabii mirkaneesse jira, ijmaa waliigala ummata islaamaatiin mirkanaa'ee jira jechuudha. فمن أنكر فرضيته وهو يعيش بين المسلمين فهو كافر. نمني حج دركما متجي كفر، خلاص بهي جيتو إسلام مرة. كافر توكو كمسلمة أمة حواس مسلمة جدو جراتو جمعي. أما من تركه مع إقراره بفرضيته فليس بكافر على الصحيح، ولكنه آثم مرتكب كبيرة من أعظم الكبائر. Namni hajjiin dirqamaa miti jechuu yaala, dirqama waan irratti dirqamaa waajiba fardii rabbiitii, garuu an hajjii tanan godhuu jee afaaninis jechuu baatu, osoo qabeenya qabu, osoo dandeettii qabu yoo dhiise, yoo hajjii godhuu yoo dhiise ka isarratti dirqama taatee jirtu kun, kafaruu baatus badii guddoo, dilii guddoo hamtu cimtuu takka dalagee jiraa jechuudha. Toobachuu isarraa barbaadama, kara rabbi as deebi'uu isarraa barbaachisa, sirraa'ee qulqullaa'ee hajji isaa godhuudhaatu isarraa eegamaa jechuudha. Kanarratti waa'ee hajjiitii wal qabsiise namni tokko ka walaloo gorsaa, walaloo da'waadhaa sirreessu, arkaan islaamaa shan irraa hogguu dubbatu akkam jedha? Shanan islaamaa hubachuudha, shahaadaa lameen durrisaadha, tokkummaa rabbii ragaa bahuudha, nabi muhammad ergaa isaadha sallallahu alaihi wasallam. Tokkummaa rabbii ragaa bahuudha, nabi muhammad ergaa isaadha, salaata gadhaabuu jabeeysaa, baranii tolchaanii sirreeysaa, utubaan diin kun dhaabbatuun isaa hadaraa hunduu qabaa jabeeysaa, utubaan diin kun dhaabbatuun isaa hadaraa hunduu qabaa jabeeysaa, zakaa baasuu taana tartiibaa, baranii tolchaanii hisaabaa, barakaa diinii duniyaa qabaa, godhaa sadaqaa fudhaa sawaabaa, barakaa diinii duniyaa qabaa, godhaa sadaqaa fudhaa sawaabaa, rabbiif sooma nuutitti aanaa, baatii gammachuu ramadaanaa, nurraa qeebalii ati moolaanaa, nuun jey hulaa rayyaan san seenaa, nurraa qeebalii ati moolaanaa, nuun jey hulaa rayyaan san seenaa, shanee isaan gammachuu umriitii, hajjii godhuu beeytii rabbiitii, akka waan guyyaa san dhalateeti gala araaraama uffateeti, akka waan guyyaa san dhalateeti gala araaraama uffateeti. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. نمني حجي قده كان دوغورين كان بليسين كخرران بهين هيرا سير إسي قوته akka waan guyyaa aayyoon isaa isa deeysetti qulqulluu saafii badii hundarraa qulqullaa'ee deebi'aa jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Fadlii hajjiidhaa fuulduratti itti yaana, nu hordofaa, sagantaan keenya itti fufaa. Wallahu a'lam. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.